Akkashin mana wallaalee fedheen akkashin gizeedhaan galtuuf manatti. Maal karaa wallaalli kun baay'ee ni jiru. Torsoo lamaaf godhanii boru. Maal jettanii? Dubai lokeeshin ni jira bar. Maa kolfitu sin qaalii namaa jirta. Jira dhugaa seenuu kolubu. Jirtaati nagaa keenya taabii kobbaliin ki godhaan gaay. Yoo kodii maatiin poosnaa godhaan bikeessanii. Ara qalladee malee foonaa dhaqu gurguddoodha waaqa. Namni akka keenya gurguddatee hin jiru. Hin jedhe. Guddinni hojjaa bichaadha. Maanoo xiqqoo dhafiin hin jedhao. Barabaatis. Kan biraawo. Xiqqoo damujaa. Wallaa. Kan biraawo. Kan biraa maal qabaree? Haa jechuun xiqqoodhaaf naamna yeroo jetta jechuudha. Soddaan barsiisii. Barsiisiin kan soddaa maal hoskita? Eessatti hambadee lubbu jira dhugaanoo? Amma gaamu shurraadha kanuma abbadinaa jechuuf miti dhugaa waaqaan mushurmaa guyyaa tokko mana hin teenye. 32 umuriin isaa sirriitti hin beeka'anii. Gazee hin beektaa miti umurii kiyya 32. Kan koonyu beekama. Asiriin kiyya 32 hin taane. Amma geemi namoota isaanii zimmadhaati. Mana namni taphachiisu hin jiru taana deemaniiru hojii. Yeroo namni taphachiisu qofa nafana taphattaa? Taphadhu kamuu deemanii taaftaa yookiin dhagaash. Taaftaa biiqa. Ansinitti dhiise bakka amma kan keessanidha hojii waan hojjetan sin ture. Waggaa waaqa 32 ati waggaa 4 hangafa. Waggaa waaqa 32 ati waggaa 4 hangafti. Ara akkasii jedhamu. Ara gazee namni sitti kolfaa. Ara. Gizee. Isinaa sitti kolfaa waaqa. Ani illee 30 isee 50 yoo ta'e daasnaa dhagaaru. Daabaraadis. Maaltu si dhibee? Fuunaa dhaqu maaltu na dhibee dhugumadda. Ara faamilii taa'u godhaa koppiliin godhaa riippoostii godhaa sheemnu wallaa sheemnu. Kadhannaarra jirra moo nama wallagga baadhee bareedu. Wayyee. Maaltu si dhibee? Waaw. Ara gaayis buush godhaa. Waggaa 20 ni taata. Amma barbaada ati baga fuute. Amiin. Mamiiko. Ara everybody taa'u godhaa. Ara taa'u godhaa. Galatoomaa dhugaa taa'u gochaa kan ta'e. Amin. Amma nama tokko bichaan taphachiisaara. Maala warri kaan maali jechaa ture? Miila takkitti kana bichaatti mo'amna amma kana mooneen. Maal singas? Ara gaas taa'u godhaa. Amin. Waan isaan jedhan si dubbisu? Waan isaan jedhan? Nanni isin muuxinu. Dubbise hin jennu rakkina maali qaba? Nanni isa kamammoo. Filatoo dubbisina. Namuu maali jechaa jirtu? Gaas namuu qabda tureessa. Oh. Guys. Oromtitti thank you dhugaa lubbu. Jaa keessiif. Laa ani koo yaka. Ani ofirra moo.
ofirramo. Warri koomentii waan barbaadan haa barreessan maal sinne. Gara gaas taap godhaa ammas jaartiin kun namooti. Kanaaf daarennatti naa darbachuunis. Kanaaf daar. Gara rakkoon qabu. Nakubee mucichi maal sinin godhee joo garuu iyyuu hundi. Kubaadha jira ka harka keessa sana ol fuudheen dha. Maaliifi? Osoo si argee garuu. Maalati eenyuun makana sitti kakataa? Waynaadha kubbiiti taate kan makan. Maalin beekaa jaarsa keessa biyyaa natti fakkaata. Biyyaa qabamu? Ani maalin beeka. Amiin galaanee kolubbo. Ara gaa'is ammas namooti mucoo waaqa namooti ammas yaara. Osoo nuti warri hangafaatti fuudheenis. Ani hangafni kee otoo hin taa'u maaliif fuuta jechuu keedhaa gizee koo. Wayinee biraa jira rakkoon qabu. Ifama soorii hin dogongore bakka lamuu namni biraa akkasitti akka kiyya kan godhe warri koomentii hinaaffaa dhiisaa please. Ara hinaaffaa miti mucaan xiqqoo hangafni kootu aannan hangafa taa'u maaliif fuudhee jechuusaadha malee waan biraa. Ara taayimingi faamilii taayimingi. Hojiitti deebi'eera akka gootan godhaa namoota isaanii. Guys taayimingi. Stoofirilaa. Tapha tokko namootistanii tapha sadii namoota miti. Garee. Ani miskiina qimamii eessa geessanii dhufanis mootii. Na beeka garuu abbichi na beeka sirriitti na beeka. Garee naan jechaadha faasiriidhaanuu na waamaa jira. Abeet. Taabii godhaa. Garee beekataadhaan bakka maal godha. Ara faamilii koppilingi godhaa riippoostii godhaa. Viidiyoitti bannaataa jechuun riippoostii gochuun dagatiin hawa. Isa kamiin kan lakkistee? Viidiyoo 9 lakkise akkuma miiloon akkuma waaraarii manaafaa godhe. Kamidhaan? Yoo namooti. Harkasi dhukkubee waan sii godha yoo mootii naan jecha jiru. Badee abbaa manaa kee Dubaayee laayivirran fidin maaloo shamarran Dubaay si jalaa fudhatu sin jecha. Waaqa araani jalaan deemu. Ani eessa jalaan naqu waaqa eessa jalaan deemu. Dubaay jira lubbu Dubaay chaarjaa. Abbaa manaa kee jalaan fudhatu. Atootaan si fudhatanii deemtaa jechuudha miti. Amma namni na fudhatu sirraan jiraannan hin deeman asiin. Lakkoofsa tokko barreeffadhaa gaa'es warrumti fudhachuu barbaadan rakkoon qabu. Wabi asumatti walubbu maali gabaa akka salphaan. Karaa kun namni na fudhatu hin jiru. Asiin nama 4, nama 5, nama 6. Sinoo walloltu kan ta'u. Walloltu kan walloltu kan nama kana taatanii immoo hunda isaaniidha. Seenaa naafsiif akka solkoonaa lubbu. Wabi waan ofi haanna. Booni umaatti namootni na fudhatanii istoofirillaa laazim. Dhuguma ammatu isinii kennee fudhachuu maal lakkoofsa tokko barreessitanii. Booda akkan gaddine booda akkan boonye.
akkas wal goonee faamiliitu itti jeju. Isti namni shiraan fudhachuu barbaadan hin jirtu lakkoofsa tokko godhadhaame. Nan sobee lubbuu waliif jiraadha. Warra kaanis sobdan immoo dhuguma barreessitanii garuu. In taphadhu ni geemii na aasitaniitu hin taphadhu. Hin taphadhu. Boni ara family ara guys tap. Nama kana barreeffama. Ara family waaqa miidhina namoonni ati ani altu rakkoo baasaa Lees nama dhibbaa kan taphatatanii jechuudha. Hundi keessa nama tokko naan darbadhaame. Aareen jiru sanuu sirraa fudhannatanii lakkoofsa tokko barreeffattan. Keessaa na dubbisaa warra fudhachuu barbaadan. Ara family jarri iddoo isaan jiran agartanii. Bakka lubbuu. Isaan boomu. Gara guys iddoo isaan kan agartanii abdii waan. Dhuguma keedha sareeko. Akkasii. Kalli wanti koomenti aayidabaa koomenti guddaa dantaa illee mana yaabebe. Seenaa wallaba. Akkasii taala akka ta'u. Waa koteera si jamma. Amma isaanii dhiisee kootu seenime seenaa shawaa seenaa wallaggaa kootaa seenaa. Nama dhibbaa kan taphatatanii immoo amennaan ani keessaan qabu taabii godhaarra isiniin jedhu kobboliitii godhaarra isiniin jedhu amma taabii kana kuma meeqaan eegaa hanga kuma 30tti yoonaa uftan. Ati fuudhetta jechuudha bakka ila jaartiin koshii kana waaqa ana abbaa manaa isheen jaartii. Abdii hiree baayisaa ooyyee. Jira akkamatti nagaa keedha. Ara faamilii ara na horiidhaa dhugaa rabbi ara Yesuus ishiin eessa jirtan eessan jira faamilii. Ara wanti bushnaa godhaa dhugaa rabbi. Eessatti badee dhugaa jira nooyyu. Nagaa godha hiree koo nagaa godha. Maal nagaa maaliin qaba nagartaan isin kana keessa taa'ee nagaa koo himadhaa. Amee walumaan baga jiraanne dhoora bula sitti hin danfisaa. Wallahi nama aarsitu. Jabanaan jajjab seenootan silkii haasa'u. Badi nana haino waaqa. Wayini naarte. Maal dukkana keessa loon taa'u. Amiin firree seenuu koo jirtaa? Gara uummata nama 80 taatanii bushi maaliif kana keessa maal. Baan jira bichuu. Ara namoota jirti shin 60 wayini 15 irra jira miree hiree koo. Wanti abaaboo wayyuu qabaatte bush naa godhe. Kanaaf hidhanne dukkana keessa jiru. Ara guys ara family ara na warno. Addatti barbaaddeetii waan barbaadde arfaffana mooti waan. Sofrillaa laazim. Beeruutitti si dhufuu danda'a waan barbaadde kamiyyuu rakkoon qabu. Eewa hiree yalla. Waan barbaadde kamiyyuu. Dabali waaqa. Ara hiree asun cinaa jabeessi. Lakkoofsa koo qabadduuti waasaap irra na dubbisiini. Ara dhugaa ara jabeessa. Ara namni biraa siree gargaaraa waan. Dhugaa cilaalaa jiru bar achi namni taphachiisu baay'eedha noo cilaalaa jiru. Jadi yoo namoonni madheetanii ni ilaalan malee yaadi koo hojii mara jirra. Maal jette lubbuu? Shaampuun natti agarsiisa. Ehoo? Tokko jira maqaa isaa inni irraa fudhate. Jijimbilamu? Shaampuun ta'ee xiqqoo akkasitti gorame. Jijimbila dhagaa inni jijimbilaan na biraa dhumeetu jira. Oo barbaade siif fida malee rakkoon gahu. Maaloo yaaduu tokko boola sileenicha sana. Ehoo? Rakkoon gabu shi waasaappii koo zalaa qabadhuuti na dubbisiini waasaappii irraan akka. Maaliif ijaaltu? Nuutoo nagaamatti jira dhugaa. Inni kun 350 qofadha.
Shaambuusaa fi zayitii isaadha. Sadan saalirratti. Eeshi kabraa. Kabraa immoo kamiin barbaadda reetti natti madduka. Badee. Dhugaa naa ta'e rakkoo qabu. Abshir naa ta'e. Yeroo sargii qotis ni maddanu. Maate lubbuu. Shaambichaan barbaade saammaati jettee ani koo akkasiin bilee jedhurra hin beeku garuu shaambuu tokko argee ture hin dhume ta'e. Rakkoo tokko qabu karaa WhatsApp na dubbisiin siin erganu gibaatii rifeensaaf ta'u karaa WhatsApp. Kan rifeensi baay'ee haphiidha mataa koo kan inni ayratuuf. Rakkoo tokko qabu ishee. Kan inni haguubbatu. Rakkoo qabu ishee. WhatsApp irra na dubbisiini. Tole dhugaa. Ishee. Maaliif aartaree obsee koo? WhatsApp koo jala jira. Abbii jiraachuu danda'u. Maaliifi? Nanni je bakka ol ka'i. Maal taate obbo? Maaliif? Namoota kan. Tati namoota kan. Kaya deemame ko? Kaya deemame? Maal na deemama? Maal deemamu guys? Obsi waa'ee akkasii jalatti hin barreessin. Barbaachisaa amma kun? Tajaajilaa deemuudha malee waan akkasii barreessuu hin danda'ama. Barbaachisaa. Abdii koo jiraa kan jettu dubbadhu. Jaalala siif qabu siif haa ibsu. Sagalee keenya hin dhaga'amu? Hin dhaga'ama. Sagaleen kun dhaga'amaa jiru? Hin dhaga'ama bichoo. Yeroo sagaleen kun sabiyyarraa dhufe namni? Sabiyyarraa dhufedha. Yeroo sagaleen kun sabiyyarraa dhufe namni? Lubbuu. Jira warsaati miti? WhatsApp irra na dubbisiin lakkoofsa kiyya qabadhuutti rakkoon qabu. Warfisachuu barbaadan kimaatii jira namni saddaa baay'ee riifidha. Ani gaafa fayyadamu jalqabee kun waggaa tokko. Baay'ee riifidha waggaa. Bareedaadha miti. Biyyaa kan fayyadamaa ture baay'ee riifidha baay'ee. Ijoolleen baay'ee kanuma fayyadamu amma. Simboo wallaggaa hin barbaadda kibaatichi.